Hayyee. Sallallahu alaihi wasallam. Jenne gabaabsineetu. Eefa. Alhamdu tuftummaan faaruutu istibraaqa goonee alhamdu faaruun beekamtuun alhamdu shanyiin faaruu ma'anaa sadi qabaa aliin alhamdu ma'anaa sadi qabaa jechuun alhamdu cuftummaan faaruutu istibraaqa akkuma nama kullul hamdi kulluun bakka tana bu'uudhaaf toluudha aliin istigraaqa ta'uu wanni beeytuun kulluun lafziin kullu bakka tana bu'uudhaaf toluudhaan ni beeyte jee alhamdu faaruu beekamtuun ahdiyyaadha alii ahdiyyaa goonee alhamdu shanyiin faaruu jinsiyyaa goonee lillaahi rabbuma qofaa fi ikhtisaasa lillaahi rabbii haqa godhata ikhtisaasa istihqaaqa lillaahi rabbii handhurfata milkiyyaadha jechuudha laamattiin lillaahitis ma'anaa sadi qabdi aliin alhamduutis ma'anaa sadi qabdi kanarraa karraa beekamaa jaasheeni alii alhamdu istigraaqa godhanii laamattii lillaahi istihqaaqa godhuudha irra caalaa hoggaa akkas goone ma'anaan akkam ta'a jennaan alhamdu cuftummaan faaruutu rabbiif haqa godhama akkanatti irra bareeda jedha hin galuu ni sasseenaa akkas jaaniin qaraatiin isaa mahfuuzni kanuma jenne alhamdu lillaahi alhamdu lullaahi shaazziidha alhamdi lillaahi shaazziidha qaraatiin lameen mahfuuzni kanuma duraa sanii jedhu mahfuuzni kanuma duraa sanii ammaas alhamdulillaahiin maal jee alhamdulillaahi jechuun kuni maal jenneen aqsaama afur qabdi jee rabbiin ifi faarsu rabbiin nama faarsu namni rabbi faarsu namni wal faarsu hamdiin aqsaama afreen kana qabdi rabbiin ifi faarsu alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi jee rabbiin nama faarsu wa innaka la'alaa khuluqin aziim namni wal faarsu akka nabiin abaa bakrin ati nama koomee gabbuusuu marxoo koomee gad dabarsuu mitii kana ka afraffaadha namni rabbi faarsu kunu akkuma musannifee kana jechuudha alhamdulillaahi gizee nyaata nyaatte hoggaa waa uffatte alhamdulillaahi jechuma gas harkaanni noo khamsatu shan harkaanni hamdiidhaati shan haamid hafaarsu mahmuud faarfamaa mahmuudun bihi mahmuudun aleehi siiqa akkana haamid namticha faarsu mahmuudoo faarfamaa mahmuudun bihinoo waan isaan faarsitu sani Mahmuudun alayhiinoo waan irra faarsitu san, waan irra faarsitu san, waan irra faarsituu fi waan isaan faarsitu kanaa xiqisho namarra wal fakkaata. Fakkeenya huccuu boorsaa keessaa yoo qabaatte, as duraas jechaatuma jirra bar. Afaan Oromootiin akkana akka tafannee qabna bar dabtara irratti. Huccuu takka yoo boorsaa keessaa qabaatte, alhamdulillah hin qabdu, hin qabdu. Ha boorsaa keessa jirtu alhamdulillah qabdii mireen. Haya, hoggaa uffattee qabbana sirraa dhoorkite hoo? Faaruudha kaa kunis. Hoggaa qabbana sirraa dhoorkite qabaachuu tanuma fannoo jirtu. Nyaanni tokko hoggaa si dura dhufee taa'u faaruudha. Hoggaa nyaatte beela si baasuunoo faaruudha jechuudha. Mahmuudun Alayhiin waan irra faarsitu san, Mahmuudun biin isaan faarsu, hoggaa nyaatte beela si baasuu, dheebuu si baasuu, qabbana sirraa dhorku sani jedhe. Bihiin Alayhiin immoo kanuma. Akkas. Siiqaan immoo lafzuma tanaan ta'uudha. Maal jedhe? Nyaachuu san. Nyaachuu san isaan jechuudha. Alayhiin isarratti jechuudha. Isumarratti, isuma akkanatti taa'u kanarratti. Marreen? Alayhiin isuma jiru san, huccuu fannoo jirtu takkaa'u faallaa kanaatis numa godhanii mar. Jari lamaan walumarratti dubbatama. Akkas godhan. Arkaanni isaa shan. Luqatan الثناء الجميل kana faaruu bareedu على الله rabbi irratti باللسان arrabaan على جهة الاختياري. Istilaatti immoo فعل hamdiidha jechuun فعل يدل dalagaa takka ta nama qajeelchitu على تعظيم المنعم لكونه منعما, dalagaa takka ta nama qajeelchitu guddisuu irratti isa sirratti tola oole san laa, isa sirratti tola oole san, waan sirratti tola ooleef. فعل يدل على تعظيم المنعم لكونه منعما الله jechuun yoonii fi dhugaa rabbi faarsitu jennu saniif jecha faaruun rabbi qeydiin qabdu, zamanaan hin qayyadamtu, makaanaan hin qayyadamtu, itlaaqa. Faaruun taanoo ni qayyadamti. Amma masalan nama yoo tole ni faarsita, yoo niifi toluu baate hoo ni arrabsama jechuudha. Rabbiin yoo fayyaa si dhoorke ni arrabsama? Faaruma faaruu rabbi itlaaqanuma jaanii ayyadeem على نعمه godhiilee isaa irratti. على نعمه, ni'amiin kun jammiidha, جمع نعمة, mufranni isaa نعمة jechuudha. Mufranni isaa نعمة jechuudha, نعمة jechuudha mufranni isaa. وهي mufranni san ni'matiin san jechuun ni'amaa miti. Ni'ama kana mufradatti ichi deeffanneefi ichi booda haddadnaa miireen. وهي mufranni san ni'matiin san هي المنفعة المفعولة إلى الغير على جهة الإحسان, bu'aa takka ta dalagamtuu taate gara nama biraa karaa innummaanuu tola ooluu ta'e irratti ni'imaadha. Gizeeni biyyaan akkan على نعمه jechuun godhiilee isaa irratti. Ni'amiin kun mudaafi hiin مضاف إليه dha. جمع مضاف umuuma farada jechuudha. Akkuma مفرد مضاف umuuma faradutti جمع مضاف umuuma farada. Akkas مفرد مضاف yaa على نعمته wayii jee, على نعمته jeese Useymiin Fathu Jalaal keessatti مفرد مضاف يعم jee asirratti. نعمته nuskaan jettu ni jirti, wayii jirti wallee nuskaa san laaluuqa. مفرد مضاف يعم jee mufranni hin jiru bakka tana. على نعمه giseenii fi jennu ni'amiin jammiidha, godhiilee isaa irratti jechuma. مفرد مضاف يعم ومثله المفرد إذ يضاف ففهم ديت الرشد ما يضاف. أكسي عموم فردا سنسن كوني جمع مضاف على نعمهن قل إسارة جمع مضاف عموم فردا نعمالي الدنيا تاتو تآخرة تاتو هندن مقابته. أي الظاهرة ملتو خنتات جدو نعمالين سنو ملتو خنتات. الظاهرة نعمالين سنو ملتو خنتات أي كفما سوى من خلقك تكاو أكا نياتا dhugaatii fa ظاهرة jechuun kunoo akka uumaa qaama si diriirsu kana أي كفما سوى من خلقك akkuma uumaa kee kana si diriirsu kunoo dhaabbata nama miila lamaan deemu si godhee akkanatti uumaa dhaabbata mul'attuu kan taate tana ija banannaan namni walumarratti argaa miireen. Ayye wal baaxinati dhokattuu kan taate ni'imaan sanuu ka'adamil kibri wal cujbi akka gartee kibrii dhabuu faa akka ifa ajaa'ibuu faa dhabuu ni'imaa dhokattuu akka iimaanaa faa akka ilmii faa misaalli laa yunhasaru akkana faa misaalli nasaramu fuulumachi deebisuudha malee laa yunhasaru. Amma gaa amma gisee ala baane akkana yoo kitaaba keessatti as deebine maali jennaan al-zaahirati jechuun hadiisa kana hadiisa kitaaba kana keessa jiru zaahira isaa beeku haafis baaxinaanoo xinti waan hadiisni deemuuf ergaa inni dabarsu beekuudha jedhe akkana jedhanii takkaan lakkisne amata 10 durallee jechaan amma jee kana jechaatuma jirra. Ayye qadiiman haala dullattii taate ni'imaan sallaa wahadiisan haala ammaas haaraya taateen qadiimni dullattiin min nafkhi ruuhi ilal wilaadati gaafa ruuhii sitti afuufurraa qabnee hanga dhalatutti takka hadiisni noo jennaan dhaluurraa qabee ila hanga du'aatti ala kitaabaa gisee baane akkana kitaaba keessa yoo as garagalle hoo qadiiman haala dullattii taateen gaafa kitaaba qara'u wahadiisan haala haaraya taateen ni'imaaleen tun gaafa kitaaba allafuu jiru kana jechuudha. Aboon sasseenu ni sasseenaa akkana jaaniin. Ayyee baraacatul istihlaal jaaniin baraacatul istihlaali qadiiman waa hadiisaniin kun hadiisa haasa'u deemaa si miidhe baraacatul istihlaal jechuun maal jenne an yazkura almusannifu في أول كتابه أن يذكر المصنف أن يتكلم لجتون مجرى أن يذكر المصنف مصنفين دبته له مقصوده مقصود إذا أن يذكر المصنف في أول كتابه أول كتاب إذا مصنفين دبته له وما يشعر مقصوده أكنا وأنا مقصود إذا بيسس ججو مقصود إذا كنو حديث حديث هاسو ديما ميرين مقصود إذا حديث أيه والصلاة جملة خبرية ومعناه دعاء ومعناه الدعاء جملة خبرية جملة خبرية ده مبتدا خبر دبچو ديما ميرين جملة مبتدا خبراتي جملة خبرية ومعناه الدعاء والصلاة والسلام كني والصلاة زيادة فارو ربنا قدو أيه زيادة نقياتي ربنا قدو إن يرد على نبيه نبي إسارت ربنا قدو نبي إسارت ربنا قدو نبي إسارت ربنا قدو والصلاة زيادة فارو هاتو والسلام زيادة نقياتي ساتو على نبيه قناة قبر يجو نبي إسارت إسا صدركان سا ألفودم تسنرت إسا صدركان سا ألفودم تسنرت تك تكا إسا أدور رب الرأي تلفت سنرت يجو إسا أدور رب الرأي تلفت سنرت جري لما نعتو أيه ورسوله إرجما إسارت ساتوجي إرجما إسارت ساتو إرجما إسارت ساتو إرجما إسارت ورسوله قني هذا من باب عطف الصفات المترادفة بابا وللرد عطفوت صفات مترادفة نبيين صفة لا رسولني صفة صفات مترادفة بابا وللرد عطفوت تكاو جنان أو المتغايرة صفات متغايرة تاتي نبيين مالي أدق أبنا قافس نبيين جزيني في خا نبيين ني في رسول أد جنة نبي رجع مال جنة إنسان مال جيسا مال جي ذكر أوحي إليه من بني آدم ولم يؤمر بالتبليغ ذكر حر من بني آدم وأوحي إليه وأمر بالتبليغ رسوله وأمر ولم يؤمر عن قسمت الدرب نيمير باس نيمير يوتان كم نكز دايه محمد جي محمد محمد خنته جدو ونگا نبی در دبته رسولت آنسف مال بی جنان نبی ما در ارکته رسول ما بو در ارکته تنافجه نبی ما امت سدين در ترهدي ايغنا رسول ما امت سدين بودا اكست ارکته می خناف محمد محمد خنته عطف بیان گونه تکاو محمد محمد رت والصلاة ناده والسلام ناده اين رت محمد محمد رت بدل گزيني في گول عطف بيان جه عطف بيان جه وہ محمد لأن البدل غالبا يساوي المبدل منه غالبت مبدل منه داني والقطع بدل يوني في جنة والقطع دفا نبي دافي محمدي خناتو والقطاوة يوني في بدل جنة لا قچلتو خيزتي عطف بيان مو يزيدني إذا بيان کرتے معنى آدنا ما إذا آجي وهنا کرتے زاد بيان معنى وهو أنه دل على الاسم العلم لرسول الله ونو محمد جيميرين الرّ بدل جتو عطف بيان جتو تر بريدا بدل لي أكوان نبي دافي محمد جتون والقطاو إيه نبيين نبي جتو في محمد جتون والانقطاو نبيين صفاميرين محمد علمامي كنو علم علم نبي سنين ويميمي زيادة أبامي بدل جتو عطف بيان جتو تر تلا أنا جاو سيمين أيه ها مال جت غالب التكسي نادر التمو تكوني تهان إيه واللي جعله إنسان ما نو غالب التوال كتاوجه بدلا في مبدل منهن إيه غالبا يساوي المبدل منه مبدل منه مبدل منه الدلالة قجعلت غيزت عطف بيان يزيد نئداء بيان معناتي إداجي وهنا زاد بيان معناه ست خنو نويده مي بيان معناه خين نويده مال جنان خنو أنه دل على الاسم العلمي لرسول الله ما قاد غرده علمته ارغما داف سما لمحمد خنو مقاسن نوبينس محمد جچون محمد خنته جچو تربريدا أيه وآله أما سالي سارت ربنا قد آلي إسا Aaliin isaa eenyu? Ey alaa aqaaribihi almu'miniina alladiina tahrumu alayhim sadaqatu. Qawliin jabaan kanuma. Fatu Jalaal bantu numa herta. Kitaabben hunda bakka aalii kanarratti khilaafaa keessa jira jeetuma kanuma keessaa tuqaaban. Ayyee. Wasaabii saabota isarratti isaa ta'u, saabota isaarratti, saabota isaa hundarratti jechuudha. Wasaabii jechuun saabota isaa hundarratti, hunda jechuu kana isarraa illee. Mufradun mudaaf faya'ummu, sahabiin mufrada mudaafi hiin mudaafun ilayhidha umuuma farada min baabi atfil caammi ala alkhaasi. Aaliin khaasi, sahabiinoo caammiidha jechuudha. Akkamitti sahabiin umuumarra qaba? Haa, aalii nabiitis fudhateetuma ambataanis hin fudhatu. Aaliinoo, aaliinoo aalii Nabi Muhammad ta isatti amante qofaa miireen irra caammi irra kaassii dhala aaliitu irra kaassii haa. Ee, alaa aqaaribihi almu'miniina alladiina tahrumu alayhim sadaqatu jennee warra gaafasiisanii miireen arraan tana. Duuba sahabiin irra umuuman qabu, irra umuuma qaba. Haa, sahabaan ka asii amanee dhaqees numa qabata. Bilaal faas. Aaliinoo warra rahima nabiidhaa keessatti amane qofa, sahabummaas ni qaban. Itimaama jechuun waliin gahuudhaaf waa aalii qofaa miti. Wasaabii jechuun itimaama jechuun. Gaafa gaa qawlii wannarra yaane hoo, qawlii da'iifa san irratti aaliin kullu mu'minin taqiyyin walau kaana caasiyaa san irra yoo deemne hoo, nuus ni fudhataa mireen? Wasaabiin maal ta'a? Atful khaasi alal aammiidha ta'a gaafas. Garuu nuti gara sirra yaa'utti hin jirru malee. Ayyee, deem, kitaabni garii kaaf akkas jiruus ni jira jechuufi bar wayi balleeysin. Ayyee, deem. Allaziina isaan sanuu saaruu ka deeman tumsuu diin Rabbiitiif jecha hii Rabbitti deebisne takka tumsuu diin Nabi Muhammadiif. Ka'anni anzuru ilay tuula Rabbi rahmataa godhuufi damiira kana guyyaa inni deebisu akka guyyaa arraannaa keessa taa'u jira. Bakka hedduutti hima. Ammaas bakka tana akka waan inni amma dhaga'u jiru fi nusrati diinii kana damiira lachuu deebisuu dandeenya isheen. Tumsuu diin Nabi Muhammadiif takkaa tumsuu diin rasuulaatiif tokkuma. Ayyoo, damiira lachuu deebi'uudhaaf sayran hafiidan, deeminsa jabaa. وعلى أتباعهم eenyu irratti axxafne? Mee eenyu himamoo? وعلى أتباعهم afi dura ma'anaan irra kaaya. Warra isaan jala deeme irratti isaa ta'u salaataa fi salaamiin. وعلى أتباعهم eenyurra geessu jira? Muzayyani himi. Namni sadi harka baasee, sadeen san irratti kaan deeggartoota haa ta'u. Eh? Eh? Haya, Muzayyan sahabaadha jedhe, sahabarra geessinaa jedhe. Haya, sahabaarra geessinaa jedhe. Mee haya, warri sahabarra geessina jiru ammoo haya gad deebisaa. Haya, ka biraa ta'u, namni biraa mee eenyu harka baasu? Haya, alaa nabiyyiidha alaajii walumaanuu. Hiirra ati hiin kophaa biyyaan baasu deemta. Ati eenyurra geessineet? Nabiyyiidha. Haya, mee warri nabiyyi jettan? Haya, sadii alan jiru beeyta. Haya, sadi, nama lama arganne. Haya, ka biraa ammaas. Ati warra nabiyyii sanii mire? Hordoftoota mi? Haya, ka biraa. Aalii irra geessina jettaan. Haa warri aalii jettan. Haa ka walumaanuutti duutti. Egaa cillimiinis ni jirti. Nabiyyi irra geessina. Bar isin himii ilaaluu jirtan malee himii ilaaluu jirtanii aalii fi sahabaa isinif fakkaate malee alaa nabiyyihi irratti haa ta'u maal qabannamee bakka kanatti wa aalihii gizee jennuu nabiyyuma irra geesse wa sahabihi gizee jennuu eenyu irra geesse nabiyyuma irra geessina kanuma duraa. ومن القاعدة المعلومة أن المعطوفات إذا تكررت وكان العطف بغير مرتب يكون العطف على الأول أولين نبي لا غير عالمتي صحابامتي انقلوا أيوة دهر وعلى أتباعهم والرئيسان جل ديم الرتي ساعته أين جل آلي في صحابة جل دمير مو جرد ديب دمير لا تبر يا مزينو إيه إيه دمير سيدني مر واو جت جل مده دمير مده أيه الذين إنسان سنو أتباعين سنو ورثوا خطالا علمهم علمي صحابة في آلي بلا واسطة أست قلمني تنقوني مال قول بلا واسطة كلت مباشرة تعبينك صابوتا مباشرة متر قرأ الله أي اقتباس يعني والعلماء يقول اقتباس اقتباس جتون لمباني ويدني أنا من وجه جرتها لمباني ويدني كاتم ها ها بلوغني بيتا ناني gurbaa jiibsan mana keenya dalagee kanaani buluqani beeytaa hin jeen hin beekuu jee itti kofalte ijoolleen maa kofaltan jee maqaan wal dhabuun ni mala. Maqaan wal dhabuun ni mala. Buluqani beeytaa hin jeen. Beeku jennaan warri na bira jiru itti koflee miidhaan buluqa jechuu takkaatu waan dhageenye beektaa buluqa ni beektaa hin jeen warra buluqaa saniif dalaguu jiraan jaan jeetiin beektaa buluqa ni beektaa hin beeku ijoolleen itti kofallaan maa kofaltan jee maqaan wal dhabuun mala akkasumatti isin yaadurra wanni kanaan hoo jirti yoo lamba tagaazaan ibsatan takka ollaan yoo si dura qabsiifatte yeroo magriibaa lambaa ta'e fudhatteetuma atis ganda keessa deemta gaafa duraa isin hin dhaqqabne haye maashoo miti maashoon bar eega biitti tolte bar faanusaa dura dabree uumi lambaa ta'e fudhatteetuma ganda dheeyxaa irraa qabsiifatta la iqtibaasa jechuun walirraa qabsiifatu nama ibiddi si dura qabsiifate irraa qabsiifatu jechuudha. Wal ulamaa'u jechuun kun iqtibaasa hadiisa irraa iqtibaasa godhe wal ulamaa warasatul anbiyaa in hadiisaa miire ichumarraa ibidda qabsiifate jechuudha ichirraa iqtibaasa godhate ayyaa. Wal ulamaa'u ulamaan minal aali wal ashaabi iqaddarre ulamaan sahab aalii fi sahabaarraa taate ulamaan la aalii fi sahabaarraa taate aaliinoo aalii dam aalii nabii sani haa ulamaan aalii nabii sanii fi sahabota isaarraa taate warasatul anbiyaa'i dhaaltu anbiyaati bilaa waasixatin kallattiin irraa qara'an jechuudha. Ulamaan aalii fi sahaabaa irraa taate warasatul anbiyaa'i bilaa waasixatin. Walaakin afi kiyyaan fixa. Walaakin haa ta'u al ulamaa'u min al atbaa'i maal jedha wa min ba'dihim jee ulamaan taabi'ootaa fi nama taabi'oota boodaa irraa taate warasatul anbiyaa'i biwaasixatin waasixaadhaanii dhaaltudha jechuudha. Kana godhan kun akka tartiibni isaa akkana maal jettan? Sirraa dhume? Laa sayila qabla al-matar. وآله وصحبه خجوزا آلي في صحابة الراتات hin danda'u hin danda'u akkami gabbahuu danda'a aalii nabiidhaa tami jenne ta isatti amante aalii hundaa miti alaa aqaaribihi almu'miniin alladiina taarumu alayhim ta isatti amante sana fa ta isatti amante sana eenyu wajji jirti nabumaa wajji jirti mi akkas fa warruma sana jechuudha isaanuma sana akkas akkas godhan qawlii aalii aalii nabiidhaa godhuu kanarratti kanatti oofan qawlii immoo aalii kullu muuminin taqiyyi laa saniin nama duraa wallaa beeka aalii aalii nabiidhaatii miti kullu muuminin taqiyyi yoonii fi jenne hoo qawlii san irratti deemne wal culamaa'u من الأصحاب علماء صحابة راتات ورثة الأنبياء بلا واسطة قافس ولكن العلماء من الأتباع والآل قافقا علماء كل مؤمن تقي جنة قافس كا خأما خناس كفرت بواسطة أكستا سندت ديم نغرو سان قولي لا فارا جنة kanuma asirraa kana jabeessa ala. Wasaka je sadaqaan sadaqaan tu wasakaami awsaaqa je bara ergamaan numa hime bara akrim bihim ji eymaa akramahum maaluma akkatti isaan guddise ta'ajjuba ba'attiin zaayidaadha eymaa akramahum maalumaatu akkatti isaan guddise waarithan jihaa dhaaluu dhaatillah ulamaa tana maaluma akkatti isaan guddise jihaa dhaalamuuti ambiyoonni salla akrim bihim maaluma akkatti isaan guddise waarisan jihaa dhaaluudhaati ulamaadha wamawruusan jihaa dhaalamuuti ambiyoota jechuudha takka immoo lachuutu haa waarisan jihaa dhaaluuti gaafa dhaalu sani وموروثا جاء دالموتي غاف برسيس هو الله اللهم اكتي سان قدس ربي سنا قدس آمين ولمانون وا قدس آمين سبحان ربك.